Miseensonni hojii raawwachiiftuu kaawuntii Marsabiit kakaa aangoo raawwatan. Kanarratti gabaasa qabna. Waazirootii gaavanaan kaawuntii Maarsabeeti Mohammed Mohammud Ali filate ammattiin tana yaayyuttiin kakatanii akka danda'anittiin hojii warraa jalqabatan garman nyaata hoteelii jirime. Tanaafuyyuu kakachiisa suni namni dandeettiin dur deeme namni dandeettiin gaaddis murtii ka kaawuntii Maarsabeeti ka maqaan isaa Konsee Kuraa gaavanaa Mohammud Ali waliin tolche. Akkasuma malachitti mul'ate itaanaa gaavanaa kaawuntii Maarsabeeti Solomoon Gubboo. Akkasuma mallee warri akka akkaatiillee kan mootummaa kaawuntii Maarsabeeti hee jiruu fi warri fira warra filatan kanaatii fi warri waaziroota akka akkaatiillee dandacha akkasiitti argama. Tanaafuyyuu waazirootii filatan sunini Ambaaroo Abdullaayi kan innillee danda'etti namatti tan damee barnootaatiin hojjetu. Guyyoo Gurraacha kan innillee damee qabeenyatiin hojjetu. Mallichi Boruu kan innillee damee horiitiin hojjetu. Girees Galmoota isillee damee fayyaa. Armaara Galwaab ta damee waan mootummaa kaawuntii Maarsabeeti. Hussein Ali kan innillee damee qonnaa waliin hojjetu. Ledaanii Jeremaayaa kan damee waan daawwitiif aadaa. Aadan Irboo Donchee kan innillee damee waan qabeen lafa akkasuma malee waan naggaadummaa. Aadan Guyyoo Kananoo kan damee waan bisaaniitiif mazingiira akkasuma mallee Amina Caalaa ta damee waan lafaa yookaan qonnaa akkasuma mallee namni seeraa guddaan ta danda'anittiin filatani Fleeviyaa G. Gekkoone jedhan kayisiillee achi akkasitti kakachiisan. Gaavanaan kaawuntii Maarsabeeti kaammattiin tana mar lammeessoo is filatanii jirani. Tanaaf inni warra filatan kan hin gaafatu akka warri danda'ettiin hojii gumii kaawuntii Maarsabeeti ta warra filattee danda'anittiin hojjetan. Inni waan jechuu jiru lafti tunini qabeenyi lafaa akka malee gad bu'ee jira. Tanaaf durumaa deemnettiin gumii tana hojjechuu mallee jedhe. Akkasuma mallee akka gumiin tullee dandeetteettiin jabaatte namiillee walinaane nageenyi laftan keessatti argamu waan kanaallee tochuu mallee jedhe. Tanaafuyyuu waan akka keessumaa waan akka bonaatii fi akkasuma mallee qabeenyi lafaallee gad bu'ee jiru laftiillee qabeenyi lafaallee jabaatee jiru waan kanaallee gumii kaawuntii Maarsabeeti qarqaaruu mallee jedhe. Inni ammallee dubbatee waan jedhu jijjiiramii qilleensaa guddoo laftan dhibaanitti gad dhufee jiraa jedhe. Tanaafuyyuu hojii tanaatti feesisaa jedhe akka dandeenyettiin waan ammaatellee qajeelchin. Inni akkasuma gumii kaawuntii Maarsabeetillee gaafata akka durumaa deemanitti nagaan jiraatan. Maan jennaani nageenyi waan akka malee jireenya namaatii iri jiruu jedhe. Ittaanan gaavanaa kaawuntii Maarsabeeti Solomoon Gubboo Riweeleni tanaafuyyuu akkasumiin gaafata gaavanaa Maarsabeeti Mohammud Ali akka inni dandeetti warri inni filatu kana akka horii durumaa deemee qabeen lafa ol qabe akkasuma mallee gumiif hojjetu. Inni warri filatan kanallee cufin gaafata akka horruuf baasettiin hojii malte gumiif hojjate akkanaan dandeettetti lafti tuni duraatti deemtu jedhe. Akkasuma mallee reediyoo lafsun kee jirtullee ka durumaa deemtetti nama waltanatti yookaan jechi hin malfaa karaa reediyoo suniitiin dubbatani wanni kulleen dhaabbachuu maltee jedhe. Maddii oduu kana ibsee reediyoo keenya.